Carraan hin jiru. Kana booda jechuudha. Ati immoo hin deemtu. Hayyee bulbula. Waattamati. Nagumaa miti. Anan maasaas baay'ees haasa'uu hin barbaadu. Waa baay'ee haasofnee waa baay'ee hojjennees xumurree jirra. Amma immoo maaltu si hafe? Nan dhiistu ati? Ati jiraachuun kee anaaf gammachuu. Akkamittan jiraadha sii jiru ani? Intala waggaa dheeraa waa hunda gochuudhaaf yaalaa ture godhees beeku qabeenya koo wanni isiin hambiste hin jiru. Ana garuu qabeenya akka na jalaan dhumne hin beekne. Ammaaf bakka isiin jirtu situ beeka waan ta'eef intaluma qofa eessa akka isiin jirtu na arguu qaba. Ila amma ati biyya kanaa deemtetti nagaa argadheen jiraadha. Maal ta'a amma hora dhiiste nan jiraadha. Maal ammas jiraachaa jirtaa miti? Yoon boolla Ammas jiraadhu. Dhiisi. Anumtis intala amansiisee jireenya bareedaa waliin jiraachaa turre garuu isiin qabeenya abbaa kootiitii fi qabeenya koollee saamtee deemte. Ammaaf ani qabeenyi sun anaaf waa tokko natti hin fakkaatu. Intala qofa eessa akka jirtu natti agarsiifta. Atis jireenyi kee har'arraa hin jijjiirama. Maatii kee guutuu fudhattee magaalatti na waliin galta. Waan tokkoon si kadhadha. Abbaa gadaa beekta? Haadha siinqee beekta? Qeerroo beekta? Dabballee beekta? Raabaa doorii beekta? Adaraa isaanii na dhiisi. Dhaabi haasaa baay'ee. Ilaa kanaan si qabadheera na dhiisi. Dhaabi dubbii baay'ee. An si dhiisee jira intalli qofti eessa akka jirtu barbaadi. Anam umuriin na deemeera akka durii danda'ee fiigee humna qabaadhee akka yeroo sana danda'ee qabee hin fidu amma akkamittan fida? Ati na beektaa miti ana maal akkan qabu. Ati amma sooressa. Kunoo hin dulloomtu an dadhabe qonni na ajjeese. Maal godhu? Kunoo kana natu guura kana natu guura. Ijoollee koon guddifadha na dhiisi. Na dhiisi. Amma ani si dhiisuu hin danda'u. Lubbuu keetiin haftee maatii kee waliin jireenya bareedaa jiraachuu barbaannan intalli eessa akka jirtu gola seente seentee baasuu qabda. Kuni muramee jira. Nan dhiistuu fidu Haasaa malee. baay'ee naasofna. Maal akka yaadu maal akka hin barbaadu hin beekta waan ta'eef itti hafuuf ka'i. Anan godha ree natti fide nan barbaada ka. Nan fida. Kai. Waan ta'e ta'e hin fida. Barbaadi. Nan gubadha. Ani kan hin jedhu mucaan otoo barattee wayyuu barumsuma ishee otoo barattee wayya waan biraa yaaduu irra akkasii wayyuu. Eenyu? Sister keenya eeka. Haa barattu? Haa barattu. Haa barattu. Ani akka ishiin barattu hin barbaada dhugaa. Barumsa haa barattu? Barumsa haa barattu maal jette ati maal yaadde garuu? Walumaan hin barattanii ree silaa gootan. Ani otoo barattee natti tola. Haa barattu? Haa barattu. Silaa walumaan hin barattan ree silaa gootan. Dhufte. Hin baranna maal? Sii dhufte kinoo barattuun. Maal odeessaa turtani? Manaafi? Homaa odeessaan turre ani kan siin jedhu otoo barumsuma kee kanatti fuftee ani baay'ee natti tola beektaa. Ammaan hin jedhere amma Yaada isaatiin biraa natti dhiisi. barfateera bi. Ati maatiin goota dhiisi barnoonni maal sii godha? Kanaaf sinarra qormaatan qaba. Qoramtee isa Isheen deemu. dhagahi. Biyyi lafaatu si qorama. Qoy mee Qormaata qoy irraa qoy maal goota? qoy ati callisi mee. Atis Ani waan isin baradhu. jedhu qofa dhagahi. Barumsa kee qofa itti fufuu qabda ishii yaada biraa Bareedduu dhiiftee koo galatoomsi. yaada sammuu kee keessa deddeebi'u hundayyuu dhiiftee barumsa kee qofa itti fufi. Ani kan Baratin barbaadu ati kanaan dhiisi. ishii si Homaa galee? siin godhu. Kanaafuu amma gara barumsa keetiitti deemii callisi ishii afaan Nan kee qabi. gaggeessitu har'as. Meem siin gaggeessa. Barattee isa geessa. Nagaa odeessi. Yabjii. Hayyoo waan san milkeessite. Waan sanatti man jira aarsaa guddaa gatii guddaa kaffaleen itti jira. Amma achi qabaa silaa kun argita. Mana barumsaa deemaa itti laachisa. Mana amma atitti mul'atin an dhokadheen fida as as hin ba'inaa akkas darbe. Hayyee. An qabeen fida deemi. Bakki immoo bakkuma itti laalle san. Bakkuma san. Bakka waliin laalle. Manichuma miti. Ee manichuma. Haadheen fidaa itti mul'atin. Amma sagalee kee na dhageetti waan ta'eef. Alaa deemi. Ani immoo achirraan naanna'ee dhufa. Achirra bahi. Atasiin gabbu'i akka beeytutti qabii fidi. Garuu akka hin sokkineen gara biraa. Maalodha nan tuqini? Nan tuqin? Waan tokko duuban si qabadha. Maal na gaafatta? Duraanis kan rakkinatti na ofe yeroo hundayyuu siidha. Sitti maan jira nan tuqin. Kana booddee. Bukkeen kiyya yoo dhaabatin sitti meera. Ammaan gara mana barumsaa kootiin deema qormaatan qaba. Waan tokko si taasisu. Maal taasifta? Gurbaan na jiraachisuu dideera. Maal dhimmi kana waa'ee gurbaa keetii? Siifis jedhee, ofiifis jedhee, isaafis jedhee, biyyaafis jedhee. Akka ati jiraattuun barbaada. Mee Akka rabbiin. jiraattuun barbaada. Mee rabbiin. Waan tokko duwwaa amma lafa na jiru deema. Maraatti haati sammuun keessa sirrii miti? Kana dura siidha kan rakkina keessa na gashi. Maal jechuu barbaadde? Rakkina yoo ta'e akkuma biyyaatti rakkina keessa irra anaaf si duwwaa miti rakkina keessa kan Amma deemi karaa koo irraa. jiru. Waan takka si jedhu. Milkeessiteerta? Sii fide kunoo. Amma Baay'een gammade. Hagarra gammade takka gammadee hin beeku. Ati waan goote hundaafuu baatee qabadhu. Laa kana booddee ana kana rakkifne. Ati amma sokki deemi. Ati maaliif na dhiisne deemte? Ati maaliif na dhiistee deemte? Baatii dheeraa ilmoo arganna jennee osoo sitti hin dhiyaatin ture. Garuu amma ammarraa jalqabnee akka ilmoon garatti si hafu si godha. Ati immoo hin deemtu. Amma ilmoon garatti gaafa si hafe barnoota kanallee hin dhiifta, mana keessanitti deebi'uus hin dhiifta. Ati maal irraa barbaadda? Barumsa koo baradha sin jedhe malee waan si godhe tokko iyyuu qaba. Qormaatan qaba. Barumsa ana bira teettee baratta sin jedhee baatii Waa'ee dheeraadhaaf dhimma isaan qabu. Osoo waa tokko sin godhin na bira turte. Ani amma immoo Si sodaachaa hin jiru waa waan tokko. Hundaan beekaa waan ta'eef ilmoon garatti si hafuu qaba. Carraan hin jiru. Kana booda jechuudha. Ammaaf of qopheessi.